على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota keenya, fedha Rabbii olaanetiin, tola Rabbii olaanetiin sagantaa keenya ka fatwaa ka torbaan irraa deemu walitti deebinee jirra. Alhamdulillah, ji'oonni jiin nu keessa argamnu kun ji'a taariikaati. Guyyoonni nu keessa argamnullee guyyoota addaati. Odoo sagantaa fatwaa hin jalqabne dura ji'a Muharram ji'a keessa jiru kanarraa fi akkasumatti sadarkaa lammaffaatitti ji'a kana guyyaa 10ffaa maaltu jira jidduu uummata Islaamatii fi jidduu Shi'aa waan jedhamu wajjin kaafna. Tokkoffaa, jiini kun akka uummata Islaamatitti ji'a tokkoffaa, Shahrullah al-Muharram, ji'a Rabbii, ji'a kabajaa qabu, ji'a tokkoffaa jedhama. Ji'a tokkoffaa hijirarraa bara 1447 jedhama. Ji'a tokkoffaa akka biyya keenya jiini Fulbaana yookaan Maskaramii jedhamu ji'a tokkoffaa ta'e, akka hijiraatitti bara 1447ffaa guyyaa 7 jira jechaadha. Jiini kun seenaa qaba. Bara Umar ibn Khattaab, Rabbi isarraa haa jaalatu, bara san keessa karaa godhame. Sahaaba wal gahaniitti taarika godhatuu qabnaa, guyyaa kamirraa godhanna jedhanii haasayan. Warri gariin qanii dhaloota Rasuularraa goona jedhe, warri gariin qanii Rasuulli ergameerraa goona jedhe, warri gariin qanii Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hijiraa ba'anirraa goona jedhe, warri gariin qanii Rasuulli du'anirraa goona jedhe. Idan taarika kana namni yoo waa uumatu waan beekamaa fi taatee beekamaa tokkorraa waan godhamuuf jecha haga kanaati irra wal dhaban sahaabaan. Tokko guyyaa dhaloota irraa taarika haa godhannu jedhe. Qoonni lammaffaa guyyaa Rabbi Nabi Muhammadiin erga irraa haa godhannu jedhe. Qoonni sadaffaa guyyaa isaan hijiraa ba'anirraa haa godhannu jedhe. Qoonni afraffaan guyyaa isaan duniyarraa deemanirraa haa godhannu jedhaniit, kanaafi yaadonni birollee ka'e jalqaba hijiraa kana. Alaa kulli haal, oofanii oofanii yaada hijirarraa haa ta'utti walii galan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Makkarraa gara Madiinaa godaanuun jijjiiramaa fi seenaa addaa amantaa Islaamaa keessatti waan qabuuf, guyyaan dhaloota illeen qabatama waan hin qabneef, khilaafni waan jiruuf, guyyaan addaa, guyyaan dawlan Islaamaa ijaaramtee uf dandahanii ufiin bulan hijirarraa waan ta'eef, hijirarraa haa goonuu jedhanii, hijiraan ji'a kana booda Rabiul Awwaliin keessa argamtee ji'a tokko as butanii godhan. Hijirarraa eega godhuu walii galan ji'a tokko of duuba as butanii godhan. Sababaan akkas godhaniif jedhan, tokko, Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam porososuu hijiraa kana ji'a 2 dura jalqaban. Ji'a hajjii keessa walii galanii warra Madiinati waadaa walii seenan ji'a hajjii keessa. Ji'a Muharram keessa, kun ji'a jiin hajjii ji'a 12ffaan akka taarika Arabaatitti, ji'a tokkoffaa ji'a 12ffaa keessa walii galtee warra Madiinatiin xumuranitti ji'a tokkoffaa murannaa fi tartiiba socho'uu godhatan. Izan qanii baantu Rabiul Awwal malee qanii isaan karoora fixatanii sochii umara xumuratan ji'a Muharram ji'a tokkoffaa guyyaa tokkoffaa kana. Akkasumas Arabni aadatti, aadaa Arabaatti ji'ni tokkoffaan Muharramii, akkasumas ji'a hajjii kana yeroo namni hajjii ofii xumuree namuu gara biyyaa dacha'u, sababaa sadiin kana qabatanitti ji'a tokkoffaa Muharram irraa godhanii. Izan ummanni Islaamaa lakkoofsa of dandahe, guyyoota of dandahe qaba. Jiini tokkoffaan ji'a Muharram, jiini hajjii dhumatee ka'ee ji'a kanaa jechaadha. Na'am. Ji'uma kanaa wal qabatee guyyaa 10ffaa taarika addaatu jira ji'a kana keessa. Guyyaa Ashuuraa ka jedhamu, guyyaa 10ffaa ji'a, guyyaa taarika qabuu fi guyyaa seena qabeessatu ji'a kana keessa jira guyyaa 10ffaa. Har'a guyyaa Kamiisaa kana guyyaa saddeettaffaadha. Bor guyyaan Jum'aa saglaffaadha. Sabtiin guyyaa 10ffaadha. Guyyaa 10ffaa bor har'i guyyaa 8 boru 9 jum'aan sabtiin 10 taha taariikha addaattu argame guyyaa kana keessatti. Sunis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madiinaa galanit Yahuudota Madiinaa jiran gosa saditu Madiinaa ture Yahuudonni. Banii Nadiir jedhanii, Banii Qureyzaa jedhanii, Banii Qeynuqaa jedhanii gosa saditu Madiinaa ture gizee Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi yeroo Rasuuli Madiinaa galan. Ummata Yahuudaa kana ka sooman argan Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Jarana maaliif soomtan guyyaa kana jennaan yawmun najjallahu fiihi Muusaa wa ahlaka Fir'aawna wa qawma. Guyyaan kuni guyyaa Rabbi Nabiyyallaahi Muusaa nagaha baasee Fir'awna fi warra isallee halaakee jedhaniin Yahuudonni Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Wahyillee Rasuulattiin godhamee idhan nahnu awlaa bi Muusaa minkum. Warri Muusaa kalaawu aqiidan, mazhabaan, shari'aan, risaalan waa maraanuu nuhi isin caalaa nu soomuu qabna jedhaniini Rasuulli Rabbii ufillee soomanii namalleen soomatti ajajan. Guyyaa kana soomni waajiba ka Ramadaanaa waajiba hin taane. Soomni Ramadaanaa Rasuulli Rabbii Madiinaa qubatanii waggaa 2 booda waajiba ta'e. Izan guyyaan kun guyyaa Rabbi xaagiya alaa wajhi ardi mootummaa abbaa irree mootummaa gabroonfataa taariikha isaa ka Qur'aanni dubbate ka Fir'awni jechuun beekamu yudhabbihu abnaa'ahum wa yastahyii nisaa'ahum nama badaa gabroonfataa badaa inni gosa Qibxii jedhamu irraayyii gosa Banii Israa'el jedhamu Yahuudaan ummata Yahuudaa kana gabroonfataa ture. Gabroonfammaan isaa gabroonfannaa addaati. Akka ijoollee durbaa gabra godhata, hin ergata, dhiirammootu hin gorra'a, hin ajjeesa. Nabiyyallaa Muusaa alayhi salaam Rabbi itti ergee itti dhaqi jedheeni qissaan Nabiyyallaa Muusaa dhaloonni isaa, guddinni isaa, ergamni isaa, Fir'oonitti dhufuun isaa suuran Qasas, suuran Aala Imraan, suuran A'raaf, Suuronni suuratal Hu suuronni hedduu waan kana hin dubbatti jechaadha. Suurata Naml suurota hedduu keessa dubbatame qissaan Nabiyyallaa Muusaa alayhi salaam Fir'oowni wajjin. Alaa kulli haal akka xumuraatitti Nabiyyallaa Muusaan alayhi salaam Fir'oownittiin dhaqee ummata azabdu kana dhiisi gabroofannaa kana dhiisi jedheeni garuu inni dhiisuu hin dandeenye. Fir'oowni jennaan akbaru xaagiya carafatuhu duniyaa mootii jallataa ka rabbummaa himate namummaa bira tare sadarkaa namni rabbummaa himate fahashara fanaadaa faqaala ana rabbukumul a'laa ummata walitti qabeet maa calimtu lakum min ilaahin gayrii gabbaramaa ilaahii na malee hin qabdan ana rabbukumul a'laa Ani hoogganaa miti, an pirezidaantii miti, an mootummaa miti, an malikaa miti, ana rabbukumul a'laa. Ani Rabbii keessan ol aanaa jedhee maa calimtu lakum min ilaahin gayrii. Biyya duniyaa kana keessatti isiniif hin beeku gabbaramaa ka biroo. Gabbaramaan beeku jedheeni fastakhaffa qawmahu fa'axaa'uu hin gabroonfatee aqlii irraa fuudhee ummanni illee akkasumatti isa jala deemtee Rabbi Nabiyyallaa Muusaa alayhi salaam obboleessa isaa Nabiyyallaa Haaruu wajjitti ergee itti dhaqaa tawhiidatti waamaa tokkochummaa Rabbiitti waamaa islaamummatti waamaa jedheen inni san hin dhageenne qissaan dheeradha sa'aatii kana keessa himuu hin danda'amu. Aakhira badiin isaa itti fufee diddaan isaa itti fufee Nabiyyallaahi Muusa fi alayhi salaam Nabiyyallaahi Ciisaan Rabbiin kadhatan akira yaa Rabbi innaka aatayta fir'aawna wa qawmahu ziinatan wa amwaalan fil hayaati duniyaa yaa Rabbi fir'aawnif aangoo kennite qabeenya kennite aanjaa kennite Hay waa mara gootefi liyudillu an sabiilik karaa keetirraa jallisaa jira aangon am ana khayrun min haadha alladhii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون booni firraa akka badaa gahe bakka badaa gahe nabiyyallaa Muusaa fi Fir'oowni nabiyyallaa Muusaa fi Fir'oowni Rakkoon isaanii itti fufe, diddaa wal diddaan itti fufe. Nabiyyallaahi Muusaa fi Nabiyyallaahi Haaruun alayhi salaam Rabbitti kadhatan, yaa Rabbi innaka aatayta fir'auna, yaa Rabbii keenna ati fir'awnii kennite, qabeenya kenniteef, aanjaa kenniteef, waa mara guutte, qabeenya ati kennitelleef, aangoon ati kennitelleef, aanjan ati kennitelleefi Kaayoon isaanii liyudillu an sabiilik, karaa keetirraa nama jallisaa jirani, Rabbana xmis alaa amwaalihim washdud alaa quluubihim falaa yu'minuu hattaa yarawul azaabal aliim. Yaa Rabbi, qabeenya isaa kanallee dakkan dakkan godhi, aanjaa isaa kanallee harkaa diigi, aangoo isallee harkaa diigi jedheeni. Nabiyallah Muusan alayhi salaam Nabiyallah Haaruun wajji kadhatanii Rabbi deebii kenneefi, qaala qad ujiibat da'watukumaa fastaqiimaa walaa tattabi'aanni sabiila alladhiina laa yu'minuun. Haasofni kun suuraa Yuunus keessa Rabbi dubbate. Yaamsi keessan, kadhaan keessan, lallabni keessan isinii awwaate, guyyaan isa halaaynu geette jedheeni Rabbi Nabiyyallaahi Muusaa fi alayhi salaam Nabiyyallaahi Haaruun illee Rabbi nassare. Guyyaan guyyaan gahe, fa'arsala fir'awnu fil madaa'ini haashiriin. Nabiyyallaahi Muusaa fi Iisaan alayhi salaam odoma da'waa isaanii, barsiisa isaanii adeemsisaa jiran, jara kana biyyaa baasuu qabnaa, isaa fi warra Nabiyyallaahi Muusatti amanelleen murtii dhumaa irra kaa'uu qabna jedhanii mari'atan. Rabbiin goone fi aakhira Nabiyyallaahi Muusaan alayhi salaam Rabbi bayi jedheen. Guyyaa halaakni Nabiyyallaahi Muusaa Nabiyyallaahi Haaruuniin guyyaa halaakni Fir'oonii ga'u Rabbi beeksisetti godhee gara baharii deemaa jedheenitti, Nabiyyallaahi Muusaan alayhi salaam Nabiyyallaahi Haaruun wajjin warra itti aman wajjin gara bishaanii gubbaa dhufanitti, an idrib bi'asaaka alhajar, an idrib bi'asaaka albahar, fanfalaqa fakaana kullu firqin kaxxawdi al'aziim, wa awhaynaa ilaa Muusaa an idrib bi'asaaka albahar. Nabiyyallaahi Muusaan alayhi salaam warra itti amanate fudhatee Rabbi gara bahrii deemi jedheen. Rabbi waan dalaguu heyyu Nabi Muusaan hin beeku, bishaan illee hin beeku. Rabbi Nabiyyallaahi Muusaan hawaasa kee kasitti amane guutuu fudhadhuu deemi jedheen. Waytima kana Fir'oonii fi aangoleen isaa, ministeertonni isaa oduun isaan bira geette. Nabiyyallaa Muusaa fi alayhi salaam warri itti amanelleen bayanii jennaan, biyya abbaa qabdi. Bayanillee nutu baasa malee ufiin hin bayan. Biyya abbaa qabdiimi, ufumaan bahanii, ufumaan taa'anii, ufumaan deemanii, biyya abbaa qabdi, har'a irratti xumurra jedhanii manaa yaa'an. Fa'arsala fir'oownu fil madaa'ini haashiriin. Fir'oowni magaalaa gugurdaa, bakka waraanni isaa gugurdaan jiru, bakka namni jiru guutu nama nama jedhame walitti qabe. Fir'oowni guyyaa kana walitti qabee magaalota guutuu biyya Masri jiran kana guutuu walitti, nama silaa nama jedhamu, ka tartiib namummaa, ka rabbuu, ka namummaa, ka aanjaa bira jiru mara walitti qabetti, inna haa'ulaa'i la shirzimatun qaliiluun, kunoo ummata warra areera keennan guddate, warra amma hambaa teennan guddate, warra waan nyaatu waan dhugu hin qabne, inna haa'ulaa'i la shirzimatun, jamaa xiqqoodha, wa innahum lanaa la gaa'iduun, kana wajjin nu xiqqeessan, kabajaa nuun qaban, adaban qaban, wa innaa la jamiicun haadiruun, nuti hagana baay'anna, anjan keenna hagana gahe, qabeenyi keenna hagana gahe, olaantummaan teena hagana geette, aangoon teenna hagana gahe, beekumsi keenna hagana gahe, ummata miskiina ka waan nyaatee bulu hin qabne kun akkamit deema? Kalaas maal godhuu qabne? Isaanuu gara baharii deemaniimi, waraana guutuu walitti qabnet asii baharitti ittifnet, achii bahar nutti as ittisa, nu asii baharitti ittifnet, waan banii Israa'el jedhamu, Muusaa fi warra Muusatti amane kana adda addaan isaanirraa hajaa baanet, billiitti billiitti isaan baafnet, ayyaana fi taarika addaa godhanna jedhanii asuma itti qajeelan. Kan waraana ofii fudhatanii, hayyoota fudhatanii, jaarsa biyyaa fudhatanii, dargaggoota fudhatanii, warroota artiistoota fudhatanii, warra sirbi fudhatanii, miidiyaa fudhatanii, wanni silaa wahi jedhame tokkichi manatti hin hafne, guyyaa taarika dalayna jedhaniit Nabiyyallaa Muusaa fi alayhi salaam warra itti amanelleetti waan addaa dalayna jedhanii waan qaban guutuu fudhatanii manaa yaa'an. Falammaa taraa aljam'aani, Qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Fir'awni waraana ofii ka hagas gahu, ka leenjii addaa qabu, ka waraana addaa qabu, ka yoo Nabiyyallaa Muusaa fi warra itti amane bira gahu, lulluuqatee bira taruu malee waan tokko bira dhaabatuu hin dandeenye. Jama'aan Nabiyyallaahi Muusaa fi Haaruun fi warri Fir'awni ilaala. Falammaa taraa aljama'aani, gareen gamaa gamanaa jama'aan lamaan wal arge. Warri Nabiyyallaahi Muusatii fi alayhi salaam warri Fir'awni illee wal argan. Qaala ashaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Yaa Nabiyyallaahi Muusaa, dhaqqabamne, manaa yaane, afoo keenna bahri jira, duuba geenna jara jira, innaa lamudrakuun, kalaas marfamne, dhaqqabamne, nuu dhumatte, maaluma taana yaa Muusaa jedhee warri Nabiyyallaahi Muusaatti kunoo nu marsanii. Qaala kallaa inna maciya rabbii sayahdiin. Abshira, hin sodaatina, an ka bahe ajaja Rabbiitin bahe, Rabbi bahi naan jedhee bahe. Inna maciya rabbii, ana wajji Rabbii kiyya jira. Rabbi bahi naan jedhe, Rabbi gara bahrii deemi naan jedhe. Sayahdiin, Rabbiin na baase, na qajeelcha, furmaata bahaatiif mala bahallee Rabbi naa godha, abshiraa jedheen Nabiyyallaa Muusaan alayhi salaatu wassalaam. Rabbi wa awhaynaa ilaa Muusaa an idrib bi'asaaka al-bahr. Waytima san Nabiyyallaa Muusaan gara bahriin bayi, gara bahrii deemi jennaan ima deemi. Rabbi Nabiyyallaa Muusaatti beeksisa godhe, an idrib bi'asaaka al-bahr. Dhayi ulee kee kanaan bishaan bahrii guddaa kana dhayi Rabbi jedheen Nabiyyallaa Muusaan. Nabiyyallaa Muusaan hin dhahee, fanfalaqa fakaana kullu firqin kaxxawdil cadiim. Rabbi achi jiru ka ajaje maal jedha? Nabiyyallaa Muusaan dhaheet gosti Banii Israa'el gosa 12, ganda 12 qaban, ibidda 12 qabanii, ibiddi fanfalaqa fakaana kullu firqin kaxxawdil cadiim. Rabbi bira jiru ka waytii san argu maal jedha? Nabiyyallaa Muusaan dhahee jennaan bahriin addaan bahaa jedhe. Bahrillee Rabbi ajaja itti kennee jira. Bishaan kun gara dhagaa dacha'e. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ka bishaan yaa'u kuni dhagaa tahet, gaara tahet, fanfalaqa, addaan dhodho'e. Fakaana kullu firqin kaxxawdil cadiim. Ka addaan bahe marti akka gaara gugurdaa ta'e. Bishaan kun gara dhagaa jijjiirame bakkumatti. Bishaan akkana yaa'u kun dhagaa tahee gara dhagaa jijjiirameef. Ibiddi Banii Israa'el ibidda kudha ibidda 7, balbalaa 12 qabanii, balballi martuu warra ofii wajjin bishaan kana keessa yaa'an. Wa azlafnaa thamma al-aakhariin jedha abbaa mootiin moototaa. Waytii Nabiyyallaa Muusaa fi warri itti amane bishaan kana deemanii gara xumuraa gahuu ka'anii, warra Fir'oowni fi isallee achi gubbaan geenne jira. Yoo Fir'oowni faa achi gubbaa gahanii jedhan, Nabiyyallaa Muusaan faa bahuu ka'anii jiran. Wa azlafnaa thamma al-aakhariin. Nabiyyallaa Muusaa fi warri kuun achi yoo taran, warra kaan illee achi gubbaa finne jedha Rabbi. Yoo Nabiyyallaahi Muusaan faa warri duraa yaa'ee ka aakhirallee keessaa bayee asiin keessaa ol saabatan, warri Fir'oonallee warri duubatti hafe gad saabatan, bishaaniin akka jirtutti deebi'i jenneen jedha. Wa aghraqnaa thamma al-aakhariin, achumatti halaakne jedha Rabbi. Fir'ooni warra kam taraku min jannaatin wa na'iim wa kunuuzin wa maqaamin kariim wa na'matin kaanuu fiihaa faakihiin wa awrathnaahaa banii Israa'iil. Waytima san Rabbi bishaanin gad deebi'i jedheeni, falyawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Rabbi waytima san bishaan jalaa banee, bishaan guuratee gadiin qajeelee, Fir'oowni warwaata jalqabe. Aamantu annahu laa ilaaha illa alladhii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana minal muslimiin. Yoo waraana isaa, qabeenya isaa, aanjaa isaa mara bishaan gottotee gaggara galchee jedhe, Fir'oowni yaa Rabbi amane, Rabbii banii Israa'elitti amantetti amane jennaan, al'aana waqad asayta qablu wa kunta minal mufsidiin. Amma waytiin amanan bara 20, 30, 40 diddetti, al'aana yeroon ammaa tare, waqad asayta qablu, asin dura haala diddee turte, wa kunta minal mufsidiin, mujrima guddaa waan turteef, har'a waytiin amanu, falyawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Har'a akka raqa akka bishaan yoo harree nyaate harreen gubbaati gangalattu san, janaaza kee addunyaan marti salphinna kee kaleessa rabbummaa himattaa. Har'a bishaan baharitu raqa keetiin deema akka nama si booda warra zulmiin isaa wasanaa baate warra warra aangootti fayyadamanii nama miidhaniif akka gorsa taatu janaaza keetillee raqa keetillee wal mul'ifna Rabbi jedheen. Rabbi yoo dubbatu kam taraku min jannaati wa na'iim meeqa meeqa dhiisa meeqa kam jedha ka dhiisa warri warri fir'oowna gamoon cufanne manan cufanne dingatuma keessaa bahanit kam tarakuu min jannaati wa na'iim meeqa kam ataakiltii meeqa qabeenya meeqa wa kunuuzi wa maqaamin kariim alga mana gaarii gamoo gaarii, warqii gaarii, aanjaa gaarii, waan silaa namni hajamu meeqa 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 dhiisan jedha. Akkasuma biraa gayyaanit odoo nam tokko itti hin deebi'in wa awrasnaahaa banii Israa'iil gamoo san masaraa isaanii san gamoo isaanii san guddu hunda isaatuu Rabbi deebisee Nabiyyallaa Muusaa alayhi salaam itti galche guyyaa kanaa jecha guyyaan kurnaffaa guyyaa Rabbi Fir'oonin halaakee Nabiyallah Muusaa nagaha baase. Maal fayyadamna kanarraa? Waa hedduu fayyadamna guyyaa kan. Tokkoffaa booddeen warra nama miidhu booddeen nama nama miidhu hin kufa. Bara baay'ellee haa turu booddeen nama miidhu Fir'oowni gabroonfataa ture Banii Israa'el gabroonfata eenyullee haa tahu booddeen nama nama miidhu boonni isaa akka bada kufa. Kufan taane kufaa kan irraa baranna. Lammaffaa Rabbi nama miidhame haa buluu haa turuu haa oolu Rabbi nama miidhame hin tumsaafi. Bara baay'ee boodallee yoo ta'e Rabbi nama muudhameef hin tumsaafi. Ammallee boodden turtullee rinciccullee ta warra Rabbi sodaateti ta warra dhugaan dabaleeti. Ammalleen Rabbi seenaa ofii hin dhiifne guyyaan kun gabaabinnaan guyyaa taariikha akkanaa qabu jecha. Xayyib. Soomatti as deebina. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaan Ashuuraa wanni soomamuufi shukran lillaahi azza wa jalla. Rabbiif galata galchuu. Rabbii Nabiyyallaa Muusaa fi Banii Israa'il wajjiin nagayaan baasee Fir'awni fi ummata isaatii fi hooggantoota isaa halaakefi Rabbiif galataafi. Maarree Rabbii waan takka yoo nuu godhe galata nurra barbaada. Rabbiin galafatu galata galata galateenfatuu Rabbi nurra barbaada. Guyyaan kun guyyaa galataati. Sooma guyyaa kanaatirraa Nabi Muhammad gaafatamanii jiran sallallahu alaihi wasallam. Soomi guyyaa kanaa sawaaba akkam qaba jennaan Rabbi irratti hassabadha ma'asiyaa waggaa haquu jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ma'asiyaa waggaa namarraa haquu Rabbi irratti kajeelaa jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Izan Soomun soomni guyyaa kurnaffaa akka har'ammaati baranaatis yoo laalle har'a guyyaa saddeeti guyyaan kurnaffaan guyyaa sabtii iftaan tahaa soomni Ashuuraa kun darajaa sadiitti soomama. Darajaan tokkoffaan guyyaa saglaffaa guyyaa jum'aa boru guyyaa saglaffaa fi kurnaffaa fi 11ffaa soomu sadarkaa tokko sadarkaa sadiitti soomama soomni guyyaa kanaa. Sadarkaan tokkoffaan guyyaa saglaffaa, guyyaa kurnaffaa, guyyaa 11ffaa guyyaa sadi soomudha. Darajaa tokkoffaadha kun. Yooman qablahu wa yooman ba'da guyyaa tokko duratti guyyaa tokko boodatti Meeqa ta'a guyyaa guyyaa saglaffaa, guyyaa kurnaffaa, guyyaa 11ffaa, guyyaa sadi soomama jecha. Guyyaa tokko duratti, guyyaa tokko boodatti. Darajaan lammaffaa ka itti soomamu guyyaa saglaffaa fi guyyaa kurnaffaa soomama. Fakkeenyaaf guyyaa jum'aatii fi guyyaa sabtiitti soomamaa jecha. Guyyaa tokko duratti, guyyaa tokko boodatti. Kun sadarkaa lammaffaati. Sadarkaan sadaffaa ka itti soomamu guyyama Ashuuraa guyyama kurnaffaa qofa soomudha. Izan soomni Ashuuraa sadarkaa sadiitti soomama. Sadarkaan tokko guyyaa saglaffaa soomuu, kurnaffaa soomuu, 11ffaa soomuu. Sadarkaan lammaffaa guyyaa saglaffaa soomuu, guyyaa kurnaffaa soomuu. Sadarkaan lammaffaa guyyaa kurnaffaa qofa soomudha. Wanni soomnuf kanaafi. Xayyib. Aashuuraa haazaa inda ahli sunnati wal jamaa'a. Kabajaa kana qabaatun, sooma kana qabaatun warra ahlusunnaa wal jamaa'aa biratti ummata shii'aa akka biyya Iiraan, akka biyya Iraaq, akka biyya Yaman, akka biyya Lubnaan, biyya isiin fudhatte ummata islaamatirraa dursi biyya Iiraan taate, guyyaan kun Aashuuraan kun guyyaa gaddaa, guyyaa booyaa, guyyaa naasuu, guyyaa azzanii, guyyaa soomni haraamaa, guyyaa namni soome kafaru isaan biratti. Sababiin maaliif? Aashuuraa'a Shii'an akkuma miidiyaa irra namni marti argaa jiru, guyyaan kun guyyaa mataa uf xuman, guyyaa qoreen fuula kana muluu dhiiga ofirraa gad naqanii uf cicciran, guyyaa iyyan, guyyaa booyan, guyyaa gaddani Shii'aa biratti. Soomuun haraama guyyaa kana. Maaliif jennaan, qissaan bakka irraa kaate guyyaan kun guyyaa ilmi Faaximaa ka Faaximaan Rasuulaa deette, ilmi Alii ibn Abi Xaalib, sibxi Nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, akaakayyuun Nabiyyi Muhammad, Al-Huseyn ibn Aliyyi radiyallahu anhu, guyyaa Huseyn ibn Aliyyi keessa du'e. Kun waliigala ahlu sunnalleen akkasuma jira. Guyyaan kun guyyaa Huseyn ibn Aliyyi keessa ajjeefame. Akkamii ajjeefame? Huseyn ibn Aliyyi radiyallahu ta'ala anhu ardaa Madiinaa ture. Biyya Shaamii kana yeroo san ka bultu Mu'aawiyatu ture. Mu'aawiyaan diinaan ilmi isaa itti tare, ilmi Mu'aawiyaa jechaadha. Yaziid ibn Mu'aawiyaa ka jedhamu itti tare. Eegasii achi dura Aliyyi radiyallahu anhu ardaahu biyyuma kana keessatti ajjeefame, biyyuma Kuufaa kana keessatti ilmi itti taree jennaan, warri Kuufaa kun Ali Hasanitti erganii, Huseenitti erganii, "Koottu, si wajji dhaabanna, si gargaarra, seenan keessanii situ mootummaa tahuu dandaha, jarri kun mootummaan dan tahuu hin dandahanii, koottu, si gargaarraa, si wajji dhaabanna, si wajji lollaa, si tumsinaa," jedhanit. Warri har'a iyyu kun, warri har'a nama nu jalaa du'e jedhee akkana iyyu kun, ka iyye ka waamellee jara, ka ajjeesellee jara, ka nu jalaa ajjeesan jedhee bohullee jara. Ajaa'iba shi'ati! Itti waam itti erganii koottu jedhaniini. Al-Huseyn ibn Ali radiyallahu anhu maatii ufii nama 70 ol ka caalan, ahlu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, maatii kana guuratet, waraana gabaabaa qabatet, koottu nutti jedhaniini gara Kuufaa ufitti waaman, gara Iraaq waamanii. Eega Iraaqitti waaman, achi inni as ga'uu dhaga'ee jennaan, Yaziidiin kuni waraana itti qopheesse. Namni kun naan loluu deema jedhee waraana itti qopheesse. Qanii waraanni itti qophaa'e information nama faallaa Huseen jiru, Yaziid ka jedhamu kana, information kennaniifit, inni bakka akkanaa jira jedhaniinit, warri si gargaarra jedhe sun guutun waraana isa ajjeesu keessa seenet, sobanii fidanit, achitti ajjeesan Huseeni radiyallahu ta'ala wardaa. Warra har'a Huseenii boo'u kun warri Huseeniin ajjeese. Waamanii Madiinarraa si wajji dhaabanna, si tumsine, si wajji jirra jedhanii, qanii inni dhufee as gahe irraa dacha'anii adda isaa gatanit. Eegas radiyallahu anhu arda ajjeechaan taane bakka 33 ka xiyyaan waraaname, bakka 40 ol ka seeyfin dhayame, bakka inni du'etti mataa isaa irraa muranit, mataan isaa Madiinatti qabrame, qaamni isaa lafa Karablaa jedhamu bakka sanitti awwaalame Ali Hussein radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Guyyaa kana akkanatti ajjeesanii, qaamni isaa bakka qabriin bakka meeqa taatet, qaamni isaa kun Karablaa bakka amma Iraaqiin bakka amma itti yaa'an kana jira. Kun immootu nafni mataan isaa deemee Madiinaa galee achitti awwaalame. Warrumaarra iyyu kanatuuyyuu isaan guyyaa gaddaa, guyyaa naasuu, guyyaa dadhabbii, guyyaa refennootaa ka jedhanii miidiyaa addunyaa maraan akka kabajatan kun ufuma ajjeesanii ufuma itti boo'an jecha. Ufuma ajjeesanii ufuma itti booyanii. Shii'aa biratti guyyaa addaati. Guyyaa soomni haraamaa, guyyaa gadda Huseen jedhanitti, Imaam al-Huseen jedhanitti, dhiiraa dubartiin, xiqqaa guddaan biyya mararraa itti deemanitti, namni guyyaa kana achi dhaqe ma'asiyaa isaa ka duniyaaf aakhirallee Rabbi isa milkeessa, ma'asiyaan isaa isaa araarama jedhanii haala kanaan guyyaa kana kabajanii. Yooma Ashuuraa inda Shii'aa, guyyaan 10ffaa ummata Islaamaa biratti guyyaa shukriiti. Na'am. Shii'aa biratti guyyaa gaddaati. Kana fakkaata. Taariikhni yeroo kuni taarika dheeraa, kitaaba dheeradha. Tartiiba inni jiruun himuuf sa'aatiin nu qabnu hin gahu. Kanaaf ummanni Islaamaa wanni Shii'aan godhatu kun amantaa walitti hin dhufu, taarikaa walitti hin dhufu, ka ajjeese jara, ka itti booyaa jiru jara, kana hubatuu qaba ummanni Islaamaa. Nu akka ummata Islaamatitti namni dandahe guyyaa boruu guyyaa 9ffaa, guyyaa 10ffaa, guyyaa 11ffaa soomuu qaba. Ka san hin dandahin 9ffaa fi 10ffaa soomuu qaba. Ka san hin dandahin guyyaa 10ffaa soomuu qaba. Guyyaan taarikni ji'a kanaati fi guyyaa 10ffaa taateen ji'a kana keessa argamte kana fakkaata isin jechuu barbaada inshaa Allah. Gaafin jiru bid'aan bakka meeqa qoodamti? Bid'aan hin qoodamtu. Kullu bid'atin dalaala. Bid'aa wanni jedhame Kullu bid'atin dalaala Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam cufti bid'aa jallinna, cufti jallinnaa ibidda keessa jedhanii bid'aan hin qoodamtu. Na'am. Bid'aa jechaani bid'ama jechaan maali? Bid'aa jechaan kheyrii wahii, ibaadaa wahii ta Rasuulli zamana isaanii hin dalagin amma dalagu. Fakkeenyaaf mawlida haa fudhannu bid'aadha. Ibaadaa baasa jecha baate yookan baasa taat baasa wahii ibaadaa rasuula fi sahaaban hin beeyne ibaadaa jedhanii Rabbiin gabbaruudha. Ibaadaa haaraya, taatee haarawa, baasa haarawa. Fakkeenyaaf mawlida fudhanna. Mawlidni kun sahaaba rasuulaan beekan waggaa 300 a'immaan hin beekan baasa. Naam, zikrii adda addaa, ibaadaa adda addaa ka rasuula fi sahaaban hin beeyne, ka amantaan hin beeyne kanatu bid'aa jedhama. Guyya haaraa jecha waan haayaa dhufe jechaadha bid'aa jecha. Naam. Daldalli onlaayinii irratti taasifamu Forex kan jedhamu gosa adda addaa qaba. Galiin doolaara yeroo doolaara Ameerikaan itti akkasitti gurgura. Fi kana kan fakkaatu onlaayinii irratti waa bitamee gurgurama akka daldala erga daldalli onlaayinii ilaalamuu. Daldalli onlaayinaa maal fakkaata? Daldalli shuruuxa qaba, arkaana qaba. Marti haraama miti, marti halaala miti. Gaafin kun baay'ee ifaa miti. Yoo shuruuxa ofii guutu, waan bitu yoo beeke, waan itti gurguratu yoo beeke, dhalti keessaa yoo dhalti waan tokko yoo bite, kaashii bitatee kaashii yoo fudhate, yoo dhalti irraa fagaate, zulmiin irraa fagaate, gowwoomsan irraa fagaate hin bakka. Laakiin gaafin amma gaafatame baay'ee ifaa miti. Waliigala Daldala keessatti ghashiin, gowwoomsan dhabamuu qaba, iftoominni jiraatuu qaba, zulm, miidhan keessaa dhabamuu qaba, wallaalumsi dhabamuu qaba. Maal dalagaa, maal bita namni gariin like godha, waan dalagu hin beeku, waan irratti argatu hin beeku mallaqa kana. Aljahaala. Waan maal dalaga, meeqan dalaga, meeqa argadha, waan dalagu kun hojiin kun hojii amantaa Islaamatii wal tuquun wal hin tuqne hubatuun dirqama. Na'am. Namni tokko bultii jaalachuu dhiistee kan afaan qabbanti maal ta'e? Nam tokko bultii isaa dhiisee haadha manaa fuudhuu dhiisee haadha isa deette yoo kaddamate maal qaba? Kun bid'areef jenne san. Shari'aan Islaamaa fuudhallee haadhallee kaddamaa jette. Bid'areef jenne sani kun. Allakki haadhuma tiyya kaddamee jannata seenaan fuudhu jechaan bid'aadha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maraa wali qabuu danda'ama. Fuudhallee haadhallee kaddamaa. Jaroonni tokko gara mana mara Nabi Muhammad dhufan sahaabdota. Ibaadaa Nabi Muhammad gaafatan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibaadaan isaanii tun isaaniif hin taati, nuuf hin taatu. Maali? Rasuula Rabbiiti, Rabbi araaramee jira, nuuf hin araaramne jedhanii gara sadiin ibaadaa sadi qabatan. Tokko, an abaduu Rabbiin gabbaraan fuudhu jedhe. Tokko, abaduu sooman soomaan faxxaru jedhe. Tokko, abaduu halkan hin rafuu jedhe. Halkan guutuu hin rafu jedhe. Rasuulli Rabbii oduun tun bira geennan dallanan. An irra sodaataa keessan, irra beekaa keessan, ani haadha manaa hin fuudha, hin sooma, hin faxxara, hin rafa, hin ka'a. Faman ragiba an sunnatii falaysa minni. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sunnaa tiyyarraa, karaa kiyyarraa namni ga'e narraa miti. Kun ajaja keenna miti. Kanaaf obboleessa kiyyaan fuudhillee haatetillee kaddan. Bal fuudhuun intala baraqaa qabdu ta tartiiba qabdu yoo Rabbi sii kenne khidmaa haadha teetii garaa. Nabi Muhammadu, yaa ma'shara shabaabi man istaxaa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj, yaa jamaa dargaggoota, namni xaaxaa fuudhaa dandeettan fuudhaa jedhan. Wa ankihul ayaamaa minkum wassaalihiina min ibaadikum. Kanaaf jecha Rabbitu itti ajajaa, haatet kaddami, haadha manallee bultillee ijaaradhu. Na'am. Sun deebi'ee jira, torbaan deebi'e sun. Naam. Wayta witrii godhan akkam godha? Waytii du'aa'iin jirtu harka ol qabatan. Waytii du'aa'ii, fakkeenya du'aa'ii ربنا اغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين مثلا yoo jedhamu harka akkana qabama. Waytii du'aa'iin hin jirre harka waan asuma gubbatti, laphee gubbatti deeffatanii qabatan, hin rarraasan harka. Takki yoo du'aa'iin jiraate ol qabatu, takki immoo harka gararra dachaafatu. Na'am. Yoo imaamni du'aa ta'u wal malee aamiin jechuu hin jirtu jedhanii immoo akkamiin? Kun dogongora. Gaafiin waytii imaamni wutirii qara'u, yoo imaamni wutirii qara'e waytii kaafira irra du'aa'iin kadhatamu malee hin jirtu. Laa, homa du'aa'ii ta'an khayriin duniyaa kadhatamti, ka akiraa kadhatamti, homa khayri, homa hamturraa maganfatame, khayriin kadhatame, eega du'aa'ii taate ol qabatuma malee wani du'aa'ii saniif kan addaan baase hin jiru. Naam. Kanaaf kabajamtoota daawwattoota keenya, diinii keenya baratuun, ahkaama shari'aa baratuun waajiba. Nuti Qur'aanaaf hadiisatti hin hajamna. Nyaataa dhuydoo caalaa haga hajamnutti hajamna. Nuti yoo ummata Islaamaa taane harakaaf sakanaan keenya, sochiin keenya Qur'aanaaf hadiisan. Maal nyaanna, maal dhuyna, maal dubbanna, akkamin rafna, akkamin hirribaa kaana, akkamin gabbaana, akkamin wanni sochiin guutuuf guututti sochiin kenna Qur'aana fi hadiisa waan ta'eef, Ibnu Taymiyaa rahimahullah, ummanni Islaamaa haga hafuura, fakkeen nam tokko yoo hafuurri dhaabate oksijiina itti hidhan, haga namni hafuuratti hajamu caalaa Qur'aana hadiisatti hajamnaa jedha. Nuti ummanni Islaamaa, qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin laa shariika lah wa bidhaalika umirtu wa ana awwalul muslimiin. Nuti jiruuf jireenyi keenya Qur'aanan hadiisa walii hidhama. Wanni marti haga lubbuun teenya jirtu Qur'aana fi hadiisni addaan bahuu hin danda'u. Dustuurri keenya ittiin dhimmi ka maatii, ka hawaasummaa, ka hojii, hattan amantaan Islaamaa bakka takka nu jalaan hafne. Yoo rafnu akkam jennee rafna? Yoo dirra deeffannu akkam jenna? Yoo lallaba, yoo iyya lukkuu dhageenyu maal jenna? Ka harree dhageenyu maal jenna? Waan nu gammachiisu arginu maal jenna? Waan nu rifachiisu arginu maal jenna? Manaama badaa hirriba keessatti argine yoo kaane maal jenna? Gaarii yoo argine maal jenna? Yoo gabba, yoo mana fincaanii seennu maal jenna? Yoo achii baanu maal jenna? Yoo wadda'annu maal jenna? Yoo nyaannu maal jenna? Yoo dhuynu maal jenna? Yoo xumuru maal jenna? Yoo dallannu maal? Wannummaan tokko, sakondimmaan takka qajeelfamni Rabbii fi Rasuulaa jiruuf jireenya keenyarraa adda baatee waan hin jirreef, itti dalagatuuf, itti fayyadamuuf dura dursi baratuudha. Ahkaama Islaamaa, biyya duniyaa koontiraata dhufne, koontiraanni tun odoon dhumanne itti fayyadamne gara mana qabrii qanii godaanne. Warra har'a Rabbitti beekamee, duniyaa tana gubbaa beekamee, guyyaa adda baane mootii moototaa bira guyyaa dhayne warra milkaa'u akka taanuuf. Baratuu qabna, itti dalaguu qabna, itti waamuu qabna. Wal asri innal insaana lafii khusr. Baniin Aadam hongoo keessa jira jedha Rabbi nama waa afur qabu malee. Wanni nama jedhame bayaa seensatti hongoo keessa jirta. Tokko warra Rabbitti amanee dalagaa gaarii dalage malee, warra obsa warra haqaan walii dhaame malee, warra obsa walii dhaame malee jedha. Warra Rabbitti amanee dalagaa gaarii dalagee haqa walii dhaamee obsa walii dhaamee Rabbi irraa jaalatee irraa qeebalu Rabbi nu haa godhu. Haga sagantaa biraatiin torbaan walitti deebinu nagaan nu tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.